Bismillah maashaallah tabarakallah እናንተ meeshaa mana keessaa kana hedduu jaaladha. Meeshaa kana jechuudha akkanuma jiraa biteen ture akkanuma TikTok irratti argee ifaa malee waa takka malee isa kana fayyadamtanii juusii barbaadan asirratti akka beeksisaa hojjetan kana irratti yoo kan ta'u ta'e bareedaadha jedhee bitee jira. Garuu biizii ta'ee ittiin hojjenne har'a meetti hojjedhee isinitti agarsiisa. Wanni kun dhugamoo soba akkuma viidiyoo irraa kanamoo way isin taphatan kan jedhu. Egaa meeshaalee mana keessallee waan tokko odeeffannoo garaagaraa haasawaa garaagaraa isin wajjin adeemsisuuf dhufee jira jechuudha. Salaamtallee hin daganne hordoftoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirtu hordoftoota kiyya jaallatamuuf kabajamoo. Egaa warroonni biyya alallee jirtan warroonni biyya keessas jirtanii bakkuma teettanii warra daawwatan hundi keessanuu akkam jirtanii fayyaa keessanii dalagaa fi aan akkam isin jaa nabira bareedaa wallah alhamdulillah. Egaa itti aansuudhaan namoonni na jaalatan namoonni guddina kiyya hawwitan namoonni waan gaarii nama hawwitan jechuudha. Viidiyoo kiyya laayikii gochuudhaan eegala. Haga xumuraatti immoo na waliin tura akkasumas yaada muraada keessan barreessaa. Kana isin hin jedhu dirqama miti namoonni tokko ni jira mira namni tokko miti. Ka hojii namaa kana jibbullee jiraatuu danda'a. Namni hundi ol keessa kaa rabbiin nama hunda ol keessa uume namoonni akkasii sun viidiyoo ilaaltanii yaada sa'aatii keessa fudhatanii yaada hin taane barreessurra viidiyoo kiyya laawwachuu dhiisuu dandeettanii jechuudha. Ani meeshaalee kanneen asirratti gadi dhiisu tokko dalagaa kiyya lammaffaa namni barbaadoo jiraate fichisiisuu fi danda'a kan jedhudha. Onlaayinii irratti yeroo ammaa kana carraa guddaadha jechuudha. Warri onlaayinii bitatu kun maaliif jennaan maallaqa qabaannaan akka barbaadanitti waan barbaadan waan jaalatan waan itti tole ordarii godhatanii gara manaatiin mana isaanii dhaqqabuudha. Kana jechuun onlaayiniin hundi tokko miti namni kaan nama itti tolee fi nama irraa waan itti tole irraa ordarii godhata. Murteessaan nama ordarii isin irraa godhatan sanee yoo kanarraa wanni hafee carraa guddaadha jechuudha. Akka yaada keessanitti maallaqa qabaatan taanaan waan qalbiin keessan isin jaalate mana keessaniin gahachuu dandeettan haaluma salphaa ta'een jechuudha. Akkasumallee baay'een keessan jiraatonni Adamaa keessa jiraatan simbo wallahi hedduusi jaalanna hedduusi kabajnamee meeshaan kee eessaa suuqni kee eessaa warri jettanii naaf galatooma ulfaadha jalqaba irratti yaada keessaniif na hordofuu keessaniif jechuudha na jajjabeessuu keessaniif garuu onlaayinii dalagaan fi onlaayinii fichiisa malee suuqa miti. Akkasitti naa hubadhaan isiniin yaada keessaniif illee hedduu akka galatooma fakkeenyaaf meeshaa kana jaalatte taanaan asirraa argite karaa wasaappiitiin naa dhufte kana barbaade kana naa fichisiisee onaan jette onlaayiniin kachi godhee si fichisiisa jechuudha. Eegati maallaqa argiteen booda ajajee Adaamaa keessoo taatu meeshaa barbaadan irraa hojjettanii yeroo ammaa kanatti nadaajinoonni ta'uu baatullee baay'een isin erguu danda'a jechuudha. Hordoftoota kiyyaa deelivariin isin erguu danda'a. Namoonni fageenya irraa mana hordoftan narraa bitattan jajjabeessitan asiin nageettan rabbii gaditti jechuudha. Gufaatiin hedduun jiraatullee alhamdulillah. Garuu haga ammaan tana gara afoo deemaa jirra inshallah rabbiin ammallee kana caala gara afootti nu oofu harkaa luka keenya fayyaa guutuu nuuf kennee qaamaa qalbii keenya hunda qulqulluu godha jechuudha. Rabbiin khayrii nu wadalagachiisu galatooma warri akkasitti illee na hojjechiisaa jirtan wallahi laazim. Inni biraa immoo ijoolleen baay'ee warra na gaafattan majalisa kana barbaannu jettanii dhiyoota viidiyoo keetti irratti argina warri jettan kaareen isaa baay'ee widdiidha. Majalisa kana duraa isinitti himee jira hedduu takka widdiidha abbaa 40 garuu abbaa 30 illee dalagsifachuu dandeettanii haga qarshii 30 kaareen takkittiin jechuudha. Kaareen 10 qarshii meeqa jettanii warra na gaafattanii hisaaba kaaree tokko yoo beektan salphaadhaan fakkeenya kun 30 haa jennuti. 30 baay'isuu 10 jettaan jechuudha. Akkas yaa hordoftoota kiyyaa baay'een keessan immootu gatiin majalisa baay'ee takka ol ka'uurraa kan ka'e nama sodaachisa ajajuunu. Haa ta'uti immoo warri tanaan dura osoo inni nagaa qabu yoo san widdi jettanii dhiistan ammallee onni siqen jiru jechuudha. Of dura immoo rabbitu beeka. Osoo ajjettanii bareedaadha wanti tokko meeshaan tokko yoo harkaan gaatan nama fayyadamu malee nama hin miidhu. Keessattuu warri biyya alaas jirtan ifaajee keessan wallahi laazim jechuun nurrallee isin maaliif hedduu dadhabdanii hedduu ifaajjanii gaafa galtan argalfii ija keessaniiti jechuudha. Ittiin boohartanii yoo san dalagadhee ka bitadha jettanii qalbiin keessan irraa haatti gooti jechuudha. Waan tokko majalisa qofa osoo hin taane meeshaa gizee bitattan xixiqqaa kanaaf hin cinqamina. Yoo isinii geette hunduma bitadha. Yoo isinii hanqate humna keessanii ol uf hin cinqina wallahi maaliif ree waan dhaabbata jechuun waan silaa umrii dheeraa qabu waan akka firiijaa waan akka majalisa waan akka eelee daabboo bakka mana kee keessatti hiqaan nuti hiqaa hin quufnu hiqaa fi waan bareedu mana tolfatu uumama nu kenne na fakkaata yoo namni hunda akka ta'e hin beeku garuu mootu wal duraa duubaan dursa kennaa fi
kammootu amma fakkeenyaaf hoggaa hedduu ala turtee galtee osoo majaliisa kana osoo achi jirtu osoo bituu dandeettu gaafa galee bitadha jettee galtaan gaafa galte san bakka itti siin dhufu birriin osoo luqqaatu dhumti jechuudha. Majaliisa qofaayyuu miti bakka waan akkam isiniin jedhe isinii waan dhaabbataa tokko jechuun amma eeqa manaa keessaa majaliisni bareedaadha yeroo kamuu umurii dheeraa taa'a akkasumallee immoo atuuyyuu aratti galfatta ifaajee kee yoo laaltanii gammadda jechuudha. Waan akka majaliisaa waan akka firiijii waan akka qubsaaxinii algaa namni jechuun waan gurguddaa kana isiniin jedhaa jira beekan meeshaa mana keessa illee hedduu jira. Yoo isinii gatti meeshaa mana keessaa waan sila itti fayyadamtan agartanii waan dirqama isin barbaachisu isita kan cinqamnaa jechuu barbaadeeti akkasii rabbi isinii haa taasisu waan hunda waa yaadan mara yaadan muraada keessa rabbi isinii haa guutu fayyaa isinii haa kennu riskii isin hundaafuu haa bal'isu. Inni biraa immoo firaasha kan abbaa fudhaniitillee dalagsifachuu dandeettanii akkas eegalee jira yeroo hedduu ijoolleen na gaafatanii haadha tiyyaa barbaade akkanatti fakkeenyaaf kun amma firaashuma boondidii ta'ee akka majaliisaatti dalagame jechuudha agartanii firaashuma ta'ee jechuun amma fakkeenyaaf majaliisa abbaa walfageen isaa abbaa 20 jedhanii ka'umsi ta'ame majaliisa kan abbaa 10 irraa kaatanii dalagsifachuu dandeettanii garuu digaafi isaatti xiqqoo yoo isiniif fokkatu baata agartanii akka suurarraa kana waan lafa gadi ta'ee firaashiin digaafiin isaa ol dheerata jechuudha. Malee akkanatti dalagsifachuu dandeettan maashaallah tabarakallah hawwati keessanii tiraasiiwwan san isaan yoo itti toluu baate firaashuma kana ta'e akka majaliisaatti abbaa tiiknasii 10 akkuma majaliisni abbaa 20 abbaa 30 abbaa 40 jedhamu kana isinillee firaasha kana abbaa 10 irraa kaastanii tiiknasii 10 irraa kaastanii akkuma majaliisaatti digaafillee beebi tiraasillee qabaate jechuudha. Akkuma suurarraa argitan kan ni danda'ama nama 2-3 na gaafate kana ajaji jedhellee jira. Warri immoo meeshaa ajajinaan jettanii deebitaniitiin birrii erguun isinitti hin danda'amne tokko waan tokko osoo jala muriin ajajinaan hin jeenaan illee natti ulfaata. Amma majaliisa nama lama wayii ajaji bakka boru erganaan iftaan boru galche birrii nan jedhanii warra galchintu jira. Ani immoo ajajeeti jira maaliif majaliisni waan dabalaa jiruuf jecha eega erguun keessa hin oolle jedhee ajajaa baqa jalqabe jedhee dubbachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu itti yaada ture jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaafuu wanni guddaan isinii himuu barbaade majaliisa abbaa tiiknesii 10 irraa kaatanii dalagsifachuu dandeettanii warri firaasha 6 firaasha 7 naan jettan maal taatan firaasha 6-7 wajjachiisurra majaliisa abbaa 20 kaaree 6 dalagsiisu isinii wayya firaasha 6 amma yeroo ammaa kana firaashin takkittiin qarshii 8,500 akkas galtee jirti firaashin takkittiin taboondidii jechuudha 8,500 kana baay'isuu 6 meeqa dhufa birrii hedduu dhufa sanirratti ganaa tiraasiin jira ganaa digaafiin jira ganaa uffanni tiraasii addatti uffanni firaashii addatti herreegama hirreen waluma jala dhufa jechuudha. Kanaafuu majaliisuma abbaa 20 osoo dalagsiffatanii bareedaadha. Sanii miti yoo jettan immoo majaliisa abbaa 10 kanarraa kaatanii dalagsifachuu dandeettanii akkuma suurarratti jiru kana kanatti ol fageenyi isaa abbaa 10 jechuudha. Walakkaa abbaa 20 san akkanatti illee dalagsifachuu dandeettanii hordoftoota kiyya namoonni barbaadan karaa waasaappiitiin heeloo jedha. Yeroo baay'ee lakkoofsa kaa'uu hin dagadha. Ani wanni natti mul'atu yeroo sanii waan dubbadhu sun irraa qulqulleessee akka namni galuuf akka namni hubatu dubbadha. Lakkoofsa irratti baay'ee kan ariifadhu lakkoofsa kaa'uu irratti namni fedha qabaatu barbaade lakkoofsa tanaan durallee barbaade dhufuu danda'a. Ani baay'inaan maamiloonni kiyyaa maashaallah tabarakallah warra manarraan jechuun namarraan natti dhufuudha. Wallahi laazim osoo yaadiin meeshaa kana hojjadhee geessee gaafa fudhatuuf dhufa namni akkanuma arsoomni walaa barru ja'anii miti. Gaafa ol barree gaafa fira faataanii argamutu jira wallahi laazim nama hedduu gara biyya abbaa kiyyaati jechuudha gara biyya abbaa kiyyaa gara wanniiti xiijooti jechuudha. Majaliisa nama hedduu eega bahee maatiin dhufee fudhate yoo ol barru biyya sanii akkasumallee aga akka hotii dirasii warra beekuu warra biyya abbaa kiyyaa beekuudha. Hedduu itti gammadanii hedduu bakka wallahi jechuun hojii gaarii hojjetuun abbamaa fi ani fira kaan hin jedhu online irraa warri waa ajajjattan isiniyyuu ni beektanii haala bareedaan firaashallee taanaan jechuun aga waan ofii kiyyaa muuxannoo ofii kiyyaa beeku wanna nan bifadhu hin jiru jechuu barbaadeeti waan ofii kiyyaa sirreessuu qabullee yoo jiraate wanni tokko osoo nan bifatin akka keessi kiyya gammadutti sirreessee kan dalagsiisuudha. Gizee na jalaa badee fa'a kasan dhiisee fakkeen firaasha kana baay'inaan fakkeenyaaf tilmaamaan yoo dhaqee ofii kiyyaa sirriitti ilaalee warrummaa dhukunuu hin dogongoraa gizee dongoru san uffata san irraa dhiisee gizee uffata sana osoo hin barbaadin dhiisee kabraa dalagsiisuu jira wallahi bakka akka jechuun itti gammadee akka meeshaan sun irraa deemu jechuudha. Kanaafuu isinillee nan cinqinaa ulaa hubannu
meeshaalee as deebitanii osoo maallaqa hin ergin meeshaan kun gatiin meeqa kun gatiin meeqa jettanii laf jala nagaafataa hin oolina. Biizii nan godhinan isin jechuu barbaadeetti gizee itti ol qophooftan gizee itti kaatan hadha birrii erguu barbaaddan hadha gatii hadha nagaafatanii hadhuma erguu dandeettan jechuudha. Ijoolleen tanaan dura firaasha kan nagaafatanii turanii amma kaleedhaan gadda birrii erganii gatiin gaafa ati ji'a tokko dura dhiisi torbaan lama dura naan haasu siinaasa sun hadha gatii sanii hin jiru. Kanaafuu gaafa maallaqa ergattan na dubbisaan isin jedha gatii meeshaalee hordoftoota kiyyaa akkasumas uffata qaybunni kana barbaada jettanii warri natti ergitanii uffatallee tanaan dura yeroo hundaa'e maasawa akka namni dhufee hin cinqineef jechuudha. Uffata gizee ammaa jirurraa isinii dalagsiisa. Namoonni tiraasiif firaashii nagaafattan uffata yeroo ammaa jiru akkamitti arganna yoo jettan gaafa isin maallaqa ergitanii isinii ajajuuf deemuu san suuraa kaasee isinii erga. Achuma dhaabadha jechuudha. Eegasii suuraa san keessaa kan isinitti tole uffata filattanii eegasii isinii ajajee gara manaa deebi'a jechuudha. Malee dirqama kana jechuun hin taatu jechuudha. Akkasumas namoonni shiitaaf shaarbii nuu fidi jettan nuu fidi jettan jechuun nama ofii kiyyaa fidee mana kaa'ee yoo isin fudhatin ana birrii ittiin dalagu kana yalaa qabata jechuudha. Kanaaf maal gootan irra shiitaaf shaarbii gatii akkana naa fidi yoo jettanii birrii galchitan nama lama sadii illee taatanii dhufuu dandeettanii nama tokko illee taatanii dhufuu dandeettanii nama lama sadii taatanii osoo dhuftanii fa'a shiitaaf shaarbii firii hagana barbaada waan jettan gol keessa godha isinii fidaa kennaaf kan naman salphachisne ka isinillee keessa keessan isin hin miine eegasii viidiyoo isinii godha akkuma fide saniif viidiyoo godha san keessaa filattan jechuudha. Malee fidii nuu fidi jettanii anamma isin jedhee fidee kun ooni beettanii dalagaa gama gamanatti jedha onlaayinii ka dura tiktok irratti gurguruu banayyuu ifadha dhiise maaliif tiktok yoo jalqaban sa'aatii dheeraa fudhata sa'aatii dheeraa san immoo ani waamee qojjadha walitti naa dhufuu didee jechuudha. Akkasitti kaashii mallaqa galchitan isinii fida. Egaa hordoftoota kiyya haasawa isinitti dheerate haasawa kana keessatti illee yoo isin mufachiise hin beeku odeeffama isiniin jaa viidiyoon kee kaarraa kanumaan raawwateeti jira. Laayikii sheerii gochuu hin dagatina. Chaanala kanaaf haaraa warri tatanillee sabskiraayib gochuudha. Maatii taa isiniin jaa hordoftoota kiyya isinillee irraa fayyadamta waan ta'eef isin fayyada waan yoo jedhu kana isinii kenna jechuu osoo hin taane bakka teettanii maatii keessan maallaqa keessaniin sarpiraayiz gootanii gammachiisuu dandeettan jechuudha. Hordoftoota kiyya namni kennaa qofaa miti imaana namallee akka isin barbaadan saniin maatii biraa gahu maatii keessan biraan gahuun sunuu faayidaa guddaadha yeroo ammaa kanatti jechuudha. Waan tokko narraa jettanii maallaqa keessaniinuu ta'uu waan san isinii qopheessee gara maatii isinii erguunuu meeshaa san meeshaa bareeda ta'ee addaan baasee ilaale jechuudha. Kunuu faayidaa guddaadha. Faayidaan kanuma anillee yuutuubii dalaguun kiyya isinillee maallaqa ergattanii meeshaa ajjattanii maatii keessanii godhuun keessan nu lamaan wal fayyanna. Kana waan ta'eef laayikii tuquu hin dagatina. Sabskiraayib warreen goyin sabskiraayib godhaa warri isinitti hin tolle rakkoo miti. Egaa kan isinin ja'a hordoftoota kiyyaa hedduu isin jaaladha hedduu isin kabaja rabbi isin haa jaalatu rabbi yaada muraada keessan isinii haa guutu guyyaa keerii keessan haa oolaa baay baay.